kantiibaa dabalatee korreleeshinaan bulchiinsa magaalaa Ciroo kan itti argamu ammas bulchiinsa magaalaa Ciroo keessa. Bulchiinsa magaalaa Ciroo keessatti inisheetiiviin mootummaan Oromiyaatiin baay'ee diriirfame. Godinaa fi aanaalee hundi magaalaa hunduratti diriirfamaa jiru qabatamaa isaati kaasitti argamu jiru. Qabatamaa isaa hoggaa jennu kanneen horiidhaa argu jirtan kana bifa kanaan furdisni loonii tajaajila qabatamaa argachaa jiru. Kan lukkuu bifa kanaan qabatamaan kan argamaa jiru. Bulchiinsa magaalaa Ciroo dhugumatti hojii qabatamaa lafa qabataa oduun osoo hin taane gochaan mirkaneessaa jiraachuu keessaniin qaamaan dhufee arkee akka dargaggeessaatti kun hojii dargaggoota kaka'umsa itti uumu waan ta'eef galata banee jiru. Akka magaalaa Cirootti karoora mootummaan gubbarraa gabbuuse kan inisheetiiviiwwan garaagaraa magaalaa keenya keessatti hojjetamaa jiran tokkoof lamaa miti jechuudha. Akkaatuma gubbarraa gabbu'een furdisa horiidhaa lukkuun kilaastara kana qofa osoo hin taane kabiraa keessatti illee akkasumatti bal'inaan kan oomishamaadhaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Horiin teenya magaalaa tana keessatti hundi isaaniitu wal faana ta'uudhaan humna tokkoon dhaabbatanii hojiin isaan hojjechuudha jiran akkuma reefus daawwachaadhaa turre ammallee kanaadhaas kan biraatti hojii baay'eetu hojjetamu jira jechuudha. Qindoominaan hojiin hojjetamaadhaa jiru tokkoof lamaa miti haga ogeeyyii ga'utti hojjeta magaalaa tanaattis dabalatee hojiin as keessatti hojjetamu jiru hojii boonsaa fi kan nama dinqisiisu ta'uu isaati jechuudha. Gurmaa'uu barbaadee gamana dhufee hojjechuu barbaadu dargaggoonni magaalaa keenya keessa jiranis haba gabiraatti irraa dhufanii asitti hojjechuudhaaf fedhii qabanis invest godhuu barbaadus ergaadhaas waan dabarsinaa fi baay'ee inisheetiivii furdisa loonii guutuu Oromiyaa keessatti caaseffama gaan kennamee gad diriirfamee bifa qabatamaadhaan godina Harargee keessatti bulchiinsa magaalaa Cirootti furdisni loonii gaggeeffamaatiin jiru tajaajila kanaan jiru kana fakkaata. Mee itti gaafatamaan iddoo kanaa nu wajjin jira. Ifis waan kanaan nu Ayyee tolee galatoomaa jechaa Ahmad Muktaarin Jaamaa dursa ibsuun qaba waan ta'eef wiirtuu kenniinsa naannoo waajjira daldala carraa hojii fi investimentii bulchiinsa magaalaa Cirootti wiirtuu qindeessaa wiirtuu kenniinsa tajaajila iddoo tokkoo wiirtuu tokkoffaati. Yoo akkuma beekamu yeroo ammaa kallattiin mootummaanis qabatee ittiin deemaa jiru keessaa tokko inisheetiiviidha. Inisheetiivoota jiru keessaa tokko furdisa sangaati irratti jecha gosa adda addaa qabna, horii aannanii qabna, lukkuudha qabna, sangaadha qabna. Isaan keessaa kun gabaabumatti gizeen ibsu waldaa mul'ataa jedhama. Waldaa mul'ataati furdisa sangaati irratti kan gurmaa'an dargaggoota nama 60 kan gurmaa'ani. Isaan kun inni tokko waldaa namni Ahmad jedhamu as keessaa biyya Arabaati kan ture muuxannoo achii qabu san biyya keenya irratti deebiseeti investi godhaa kan jiruun achi taa'ee na gaafachaa ture hoottuu iddoo sii faala biyyatti osoo hin galiin bilbilaan nu gaafate hoottuu jedhanii torbaan takka keessatti dhufe namoota waan gurmeessuu qabu walitti gurmeessee dura tattaaffii mataa isaatiin sangoota galchee jecha. San gubbatti kantiibaanis jajjabeeffamuu qaba jee asuma gubbaa bulchiinsa magaalaattis galateeffachuu kan hin qabu dargaggoota karaa kana jajjabeessuu barbaannaa jechuudhaan liqii siif irratti dabalaa guutii jeen jecha. Kanarratti wabii ta'ee mootummaa bulchiinsi magaalaa qarshii miiliyoona 2 akkaawuntii isaati irratti seenee fi waldichaati irratti seenee horii kana bifa kanaan sangoota 18 amma kaas keessa jiru guutee jechaadha. Isa qofaa miti amma iddoo dabalataatiin barbaadaa jechaa jira waldaan kuni. Waldaan mul'ataa akkuma maqaa isaa ta'e mul'ata guddaa qaba. Horii aannaniitis galchuun barbaada. Muuxannoo achitti horii selmaan ture. Nan beekaa jee biyya Arabaa keessatti achi dalagaa ture. Muuxannoo achii fide san gamanatti fidatee jecha. Saniif amma iddoo dabalataa barbaadu fi mana kilaastara gaappii qabu barbaadu fi jirra jechuudha. Horii aannaniitis waldaa miseensas dabalatee horii aannaniitis cinatti dalaguudhaaf. Dargaggoonni keenya biyya ambaa keessa olii gad deemanii especially biyya Arabaa irratti warri deemaa turan biyya Arabaa warri deemaa turan achi dhaqanii isaan san tajaajilu malee ofii miti kan tajaajilu turan. Garuu immoo biyya san turanii muuxannoo kana gaafa fudhatan eksperiyansii qaban san biyya isaa irratti dhufanii invest godhuu danda'u qabanii jechuudha. Haaluma bulchiinsi magaalaa Ciroo deeggarsas godhee fi almost gara qarshii miiliyoona 2 tirti. Dhiboota 18 as keessa jira. Kan biraas jiru ammallee kan biraa dabalata barbaada jedhe. Waldaa jechuun mul'ata jedhama. Mul'anni isaanii dhugumaan mirkaneessaa jiranii kun waan jajjabeeffamuu qabudha. Godinni biraa, magaalaan biraa, aanaan biraallee kan fakkeenya godhuu danda'u qabu. Sadarkaa kanaan hojii gaggeessuu danda'u qabu. Gabatama ulfaataa. Dubbachuudhaaf qindoomina hooggansa bulchiinsa magaalaa Ciroo kantiibaa dabalatee korreleeshinaan bulchiinsa magaalaa Ciroo akkasuma caasaalee hooggansaa sadarkaadhaan bulchiinsa magaalaa tana keessatti hooggansaa jiran akkaataan qindoomina isaanii rileeshnshiipiin isaanii jiru bifa qabatamaa hojii kanaatiif
في كان كنفك كاتني جيرو مقالة رجلتو خكاليسة زنداوي سادين توري خنران أركات نجرو أبدا ما هو جيجو شاخن أركون كينيا إن دومينا حريرو وليفا بومما وجنسا مقالة هجرنيتي خل اتفقوا تندوق أبا فكان يلي وانقولتهم تندوق أبو جيوانا منودا قالتهم